Biftuu kootiyya soddomaa, urjii koo qarashanii, koodee koo lagagamaa isan bulee iyyuuf ani. Ol fagaattus qilleensa irra teessus duumessa gararraa, da'attus bosona keessa muka raafta akka qilleensa, bakka jirtu na dhageessa, hafuura kixana keessa. Eeyyee na dhageessa, obboroo barii kaasii hanga dhiya galgala, yaada kee keessa oolee yaada kee keessan bula. Ani qurxummii lagaa yaanni keenaaf bishaani. Keessi koo siif jiraata si dhabullee ijaani. Galaa koo ayyaanni keessanatti dhiyoo yoo qaamni kee lagagama kutee gatuuf kudhaama kee du'at qe'eetti nagama. Na qorqee irra rirmi yaaddoo foon lafeerraa na fixeera. Garuummoo rakkoo roobus akka yandoo onneen koo sitti citeera godoo kee jala lixeera. Kun ammayyuu achitti weeddisa jecha toora naqee kaleessan seenessa gumbii keenya saaqee jaalalli kee miti siicoo isa bullaan dhangala'u yeroo eegee fooliin fidu hin alaa'u hin raamma'u hin moofa'u hin daanda'u daanoo nyaatee hin bososu naaf warqeedha sameen gosu argeen jaja kun har'ayyuu dhukkubsadhees irraan fayyu. Galaa koo garuummoo gadoo kee barbaachan uffee ergan hiikkadhee zinnaara faarsuun kee qoqa koo cufee ergan fannisee kiraara ikiraan kee didee dhufee hoggayyuu natti marmaara ati maalirraa argatte maali mararteen hammana duutee boodas kannan hiikni kan kee maanni yaa jabaana. Ati maal narraa argatte maali jaalalli haganaa kan hin duune hin dulloomne bara baraan galmee bana narraan citu firoomni kee mallattoon keenya dhiigaani onnee koo keessa dhokatta gaaddisa keessa yoo dhiigani. Alii alii balbala koo saaqee ba'ee sagal ala si mil'adhee naaf dhufittaa laata jedhee dhiqadhee qaayya ulladhee dhangaa naqee mijuu guutee siree afee marga kutee. Buna akaa'ee mana haxaa'ee teessumni kee qulqullaa'ee bunni danfee manni aaree bariin darbee waariin waaree nan si eegaa ati dhuftu hafuura keenyatti hin himtu nan si eegaa ati homaa natti kaasta dhibee qoma nan si eegaa anaaf dhiite biyyin seeqa hin bariite ani kee taa'ee yaadeen murtoodhumaa kana booda maangowwoma maal rakkadha maal cinqiinsa du'aat kee na wajjin ciisa. Jedheen dhiigee imaanaa koo hareegateen ixaana koo ofirraa hiikee lafa kaa'ee waan harki keenyatti kaa'e isa onnee dadhabeetan hunda dhiisee gadi taa'e. Egaan jedhe onneen koo erga kan kee taate qaamni koon taatu kan ormaa kaayyoo keetiif jecha bula akka keetti cita mormaa. Barri quufaa natti dhufee akka biilgeetti sooromuyyuu hiyyoomii namaa gadi ta'ee meezuun harkaa dhibamtuyyuu. Hongeen bu'ee na haleelee boombaa harar yoon ta'eyyuu akka gamoo peentaagoonii taankiif boombiin na dha'eyyuu. Dhukkuba dhaba keetiif eelaa jaalala keenis utuman dhukkubsadhu qaamati dhiiste deemte gabbaaseen gurguradhu. Foon haceeku utubaa kee jigsee waarsaan cibsu diinqakoo gola kabaja keetti siif dhibaasee dhiigako har'a dhaba keef jecha hin hammadhu diinako. Atuu na laalta nayyugu laalta. Dhiiga koo dhimbiibanii baqaqsanu kalee koo situ keessatti argama falaxanu lafee koo ormi jedhee dhaadatus akka waan si awwaalee anis qaamaan si dhabus lafa seente wallaalee galaa koo onneen koo kan kee qofa duudeera orman seensisu dukkan akka cillimmooti lixuuf nama feesisu muraa jaalala keenya qarshiin diiguu hin danda'u taankiif taayitaanis walitti hidhamnee deemna dooniin jiru yoo cabe akka taayitaaniki. Egaa
hamman nufutti mul'ata ken gal mangaha barabara maqanaha biqiltu ken ol guddisa dandi ketan babadis golcha dani sim mul'isa dufes gal men si dubbisa galako ana hati wabi iddo ken afqabi hammasitti afur ken nasime ibayyu ko hasoratu ayyane jalala ketis na wajjinin ha dubbatu hamman ufutti abju ko tinsin ilala mana ba ko ni siyada paranjara hunduma sifduga ke tambarbara